Azaaba qammasaa hojii keessaniini gatii duniyaa irratti amanuu dhiiftanii ani isin hin miine hojuma keessanii isin hin fayyaduu warra amanuuni rusuloota ergee duri meera'anii amanuu diddanii jara sobsiiftanii har'a gaa azaabni kun taa'umsa keessanii keessatti hafaa bahuun hin jiru silaa. Gariin ala dhaqee azaabicha laale haqqii ta'uu bareenaas of wallaale har'a haqqii ta'uun isaa gunnaa galee jedhee duniyaa irratti deebi'u kajeele rabbi isaa kadhataa waan jedhu wallaale yaa rabbi na deebisin abbadaa galee an jecha keen diduu utuu durnaa galee deebiin har'an jiru dursi hafe malee rasuula ergeeraa isintu dide malee utuu amantanii irra isinii tole du'uun isin jiru taa'uudhuma malee laalataa taa'uudha aara galfii malee garii wal gaafata achitti wal lolee jarri karaa shirkii irratti walii galee jarri giidoon qabne waan naadhaan qocolee nurraan deebiftanuu azaaba xiqqoollee nu hoofiin beeknu isin hordofne malee waan jedhame hunda isinumaan bullee har'amaa nurraa dhowwuu diddaan gar tokkollee isin ilaalle wanjallee rabbal aalaa. Ni jedhanii ni gaa jarumti waan naani inni eessa jira har'a wal caallaani jidduu gabroota isaa farade maulaani kan azaabaatiif kan jannata galaani wal qoodee fudhatee lamuu maal jettanii gariin immoo sheeyxaanumaa wal lolanii isan nu jallisee yaa rabbi jedhaanii kana jedhee sheeyxaana himata namni yaa rabbi isa jallisuun qabu ani kan jallatte argee waame malee ani jedheetti dubbata rabbitti sheeyxaanni jennaan maulaan nabii irratti wal lolini waan fayyadu taa'ii qammas ilaalaa Allah Allah laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah al-Habibu inda Allah min Qurayshin wa abuuhu Abdullah. Akkasitti jenna gaa. Maashaallah maashaallah wallahi hedduu hedduu iddee kanatti natti tola. Maashaallah wallahi rabbi sirraa haa jaallatu. Sin galcha siif hin bayyini ustaada waliin hin deebisa. Jamu sin baasa ishee. Zamiila. Takbiir. Anatu an ustaadaan salaamata alaikum bu'aan rakkoon hin jiru yoo namni argame wallahi isin sagantaa kanatti mukaaniidha. Ati baay'ee Jamiilaan Jamiilaadha. Jamiilaa abboo qabdi. Anatu baa wallahi. Jamu sin deebisa ishee ati. Warra nu jarri kun warra beekamaadha. Ustaaz assalaamu alaikum. Ishee argatan jettanii. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam saabit nagumaami? Akkam jirtan? Jamiila eessa jirtu? Alhamdulillah rabbil alamin jajjabaattu. Wallahi nagaa alhamdulillah baga jira. Teessa badde sila zamana kana hin jirtu. Jira ustaadi wallahi yeroo hedduu asuma gideen dhufu nama asirratti gaa maashaallah waanuma khayriirra jirtanii takka dhaggeeffataatuma turaan baa malee maashaallah wallahi asuma isin waan quba qaba. Akkas wallahi barakallahu fiikum. Inshallah rabbiin haa laaffisuuti. Maalle warri tiqisiin kunillee haganaa kana na jibbisiisee beeyta. Tiqisiin kunillee na jibbisiisee jira haganaa kana. Inshallah. Kanaaf Inshallah. kan saabitiin bohaarsineedha ustaazii tiksiidhaan mataa dhukkubsee isa dhukkubse kana maa bohaaraniifi kan saabit kanaan. Saabit yeroo garagarii dhuftee yoo akkasitti nutti waa dudubbatee jedhe wannaadhaami khayrii qaba. Nu yoo wal keenya gara tiksii deena waan Wallahi taaneef. ani sharafullee ani yeroo hedduu isin bira walitti bee natti tolaan garuu yeroo hedduu waan isin hin ergadhullee giseen dhufe waan isin waan gaarii irra jirtan naan isin jeequu waan hin barbaanne fannisee baa malee wallahi ani baay'ee tokkoon maashaallah wanni isin irra jirtan dhugaa eenyu namni duniyaa kanarraa waan amma isin irra jirtan kana irra jiru hin jiru wallahi rabbiin ikhlaasa isinii kennee gaa ka fuuldura rahman isin fayyadu isinii haa godhu kanuma isinii kadhanna wallahi hin hojjetaattu. Amiin amiin amiin. Amiin yaa rabbi. Ee wallahi. Waan naan ikhlaasa bakki ilmi namaa hundi keenya iyyuutti kasaaraan nama mudatu ikhlaasa dhabuudha rabbi kana hunda keenyaaf haa kennu wallahi. Rabbiin keenya na jaanu abaasu bakki guddoon bakka ikhlaasaa sanii. Mee amma takkatti nu jedhime amma sabiitti dabaliiti wanna tokkicha wayiidha jedhime. Akka sheeka ishee eenyu jimma isaa ishee wannaa sun. Arra dadhabsiifneerra ishee. Shee Ali Shee Ahmad sun jedhamu kan Shee Ahmad Jimmaa jedhamu. Shee Ahmad Jimmaa sanii. Inshallah rakkoon hin jiru inshallah. Balballi azaabaa torbanuu yakeena otuun dhugtuu na gaafattanii isa kana waamichu. Balbala torbaffaa jara kamtu seena maa himuu didda yaa Jibriilu lamiina jedhanii gaafatan caalaa mursaliina kan ummata keetii jara mudnibiina otuun dhoksuuna gaafatanii isa kana waamichuu naasisuu himuun kun rakkina attamiinan himaa dubbii dhibaa kana jennaan minatmaa jedhani nabiina yaa Muhammaduu koo garuu gaa maal jenna balbala torbaffaa balbal kan ummata keetii jara mudnibiina kan wanjalli jaraa guddaa ta'e sanaa kan utuun toobatiin umrii fixan sanaa balballi torbaffaan kan jaraa akkanaa tahaan gaggabanii kufan boo haalanaa booda kana wajjin boo'an Jibriilaan ammoo booda kana eega obbaranii jedhanii gaa yaa Jibriilu lamiini musiibaan koonatti guddatte jedhanii sodaannatti jabaate gaagaa jedhanii edaa ummanni koo cadaaba galaanii akkuma musiibaa ofii taasisanii ibiddatti galuu ummanni isaanii. Eeyyeen gala jedhan Jibriilu lamiini zambii gurguddaadhaan jarri dudu'anii utuu toobatanii irraan deebi'ini rasuul boonyaan Jibriil wajjiniin boo'anii haati maaliif boochaa yaa ruuxa lamiini jedhan nabiin keenya malaayikaadhaani jennaan yaa michuu koo Muhammad jedhanii maulaan nama mokkoruudhaan sodaadheanii waan haaruutiif maaruut mokkoramaniini kanaafan boo'e yaa michuu koo jedheeni asii wahyii ergee gooftichi guddaani yaa Muhammadu yaa Jibriilu jedheeni. Ibiddarra yaa Muhammadu yaa Jibriilu jedheeni ibiddarraa fageesse isin lamaani ofin abdatinaa adaaba laakini mee ilaalaa gaawaa rabbiji jedheeni nu fageesse adaaba isaarraa jettani ibaadaan dhiisinaa sodaa koo wajjini jechuudhaaf ofinaa amaninaa jedheeni dubbiin kun jabaadhaa yoo gamaa gamani. Keenya maala ta'u yaa jarri ikhwaanii kan malaayikaaf nabiin sodaa gooftaa bu'anii nuuf jedhanii habiibii rasuulallah laala cadaabichaa quraana dubbata namni itti geeffameen ilaala sodaata ija maaltu laalee isarra dhaabbata hatee hatee laalee ijarraa butata malaayikaa tarkisee fideera dhaabbata maulaan nammaraa cadaabatti gata jara maasiyaatiif qopheeffame boota yennaa keessa ga'uu laalatee gubaata malaayikaa cadaabaa waameeti watwaata rabbiin waa jeesu jechuu kadhata duutiin jiru jedhee malaayikaan ifata sila diiniin nageenya jedhee gaafata waan ta'u wallaalee keessa taa'ee watwaata guggubata kan wasfiin qabne laala yennaa biraan gahuu gaafata rabbiin cadaabni koo haqqii miti gaa jedhaani haqqiidha yaa gooftaa kan keenya jedhanii kakatanii maana fuu qajeelanii waan dur shakkaanii jumaan arganii jennaan maulaan jedhaan gooftichi guddaani cadaaba qammasaa hojii keessaniini gatii duniyaa irratti amanuu dhiiftanii ani isin hin miine hojuma keessanii isin hin fayyadu warra amanuuni rusuloota ergee duri meera'anii amanuu diddanii jara sobsiiftanii har'a gaa cadaabni kun taa'umsa keessanii keessatti hafaa ba'uun hin jiru silaa gariin ala dhaqee cadaabicha laale haqqii ta'uu bareenaasu of wallaale har'a haqqii ta'uun isaa gunnaa galee jedhee duniyaa irratti deebi'uu kajeele rabbii isaa kadhataa waan jedhu wallaale yaa rabbi na deebisin abbadaa galee an jecha keen diduu utuu durnaa galee deebiin har'an jiruu durseefe malee rasuula ergeeraa isin tudide malee utuu amantanii har'a isinii tole du'uun isin jiruu taa'uudhuma malee. Laalataa taa'uudha aara galfii malee garii wal gaafataa achitti wal lolee jarri karaa shirkii irratti walii galee jarri giidoon qabnee waan naadhaan qocolee nurraan deebiftanuu cadaaba xiqqoollee nu ofiin beeknuu isin hordofne malee. Waan jedhame hunda isinumaan bullee har'amaa nurraa dhowwuu diddaan gar tokkollee isin ilaalle wanjallee rabba laalaa ni jedhanii ni gaa jarumti waan naani inni eessa jira har'a wal caallaani jidduu gabroota isaa mara deemaulaani kan azaabaatiif kaan jannata galaani wal qoodee fudhatee lamuu maal jettanii gariin immoo sheexaanumaa wal lolanii isan nu jallisee yaa rabbi jedhaanii kana jedhee sheexaana himata namni yaa rabbi isa jallisuun qabu'anii kan jallate argee waame male'anii jedheetti dubbata rabbitti sheexaanni jennaan maulaan nabii irratti waliin lolinii waan fayyadu taa'ii qammas ilaala. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله من قريش وأبوه عبد الله. كزين إن شاء الله.